Dr. Abbaa Shaamoleen deebinuu kennuuf dhiyaachuu keessaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Fayyaanaa ta'a isinis asin afeeruu keetiif wal arguufis baay'ee gammadeera jaalanne. Eessa faaratti hojjettu jechuun hariiroo biyyaa wajjin qabdu? Wanni dhaabni kun dhaabbate tokko nama asii tajaajiluu fi kun ammoo biyyatti tajaajiluu fi biyyaan uduu hariiroo hin qabaatin uummataan wal arguu hin dandeenyu hariiroo dhaabbota waa'ee fayyaa irratti hojjetan hundaanuu hamma tahee wal qabna. Egaa dhaabbichi dhaabbate yeroo jalqabaa wanni nu goone manni yuunivarsiitiiwwan garaagaraa waan akka e-book, electronic book raabsuudhaan konferensii garaagaraa irratti experience share godhuudhaan eegammoo koronaan dhufee asii waajjira biiroo fayyaa wajjii ta'uudhaan strateejii yeroo jalqabaa sun koronaan asitti baay'atee ture biyyatti ammoo strategy patient management akkam goona ka jedhu wajjii mari'ataa turre. Eega san ammoo meeshaawwan yoo hin yaadata ta'ee jaalannee PPE argachuun baay'ee rakkisaa ture. Yeroo sanis biiroo fayyaa wajjin ta'uu fi PPE argamuu hin dandeenye san hamma tahe tokko binnee erguu dandeenyeerra. Eega sanii asis yuunivarsiitii garaagaraatiin, dhaabbilee garaagaraatiin, hospitaala garaagaraatiin muuxannoo experience sharing, skill set sharing ka jedhu kana yeroo baay'ee wal argina. Egaa biyya keessa immoo waldaan hakiimota Oromiyaa kan jedhamu jira. Sanii waliin hidhata qabdu? Waldaan hakiimota Oromiyaadha wajjin baay'ee walitti dhiheennaan hojjanna akkuma waldaalee biroo. Ogeeyyonni keenya yeroo asii deemanii yuunivarsiitii garaagaraa, hospitaala garaagaraatti hand on experience kennu harkaan hojjetanii agarsiisuu sanirratti. Kun ammoo the trainers of the trainee yeroo baay'ee namootuma biyya jiran kana muuxannoo qabnu isaaniin share goone isaan ammoo waliif dabarsu. Namni baay'ee akka dhaabaatti structurein ijaarremni lafa qabate waan hin jirree fi dhaabbotuma waliin hojjennu kanarratti hirkataa uummata bira gahuu yaala. Egaa deemsa kana keessa jechuun biyya alaa teessanii uummata biyya keessa jiru qaqqabuuf rakkoo mudate maal fakkaata? Tokko irra guddaan akka rakkootti I think ka'uu qabu qaamaan irraa fagaachuu kana. Gama biiroo fayyaa Oromiyaa wajjin hojjechuudhaan yuunivarsiitii adda addaa wajjin hojjechuudhaan hospitaalota adda addaa wajjin hojjechuudhaanii namoota dhuunfaa at a personal level namoota dhuunfaa dedicated ta'an wajjin hojjechuudhaan rakkoo sanis hamma tahe ofirraa hir'isuu dandeenyeerra garuu rakkoon guddaan inni akka rakkootti taa'uu danda'u fageenya walirraa fagaachuu kana. Egaa biyya alaa keessa immoo Oromoota jiraniif tajaajilli jaarmiyaan keessan kennu maali? Tajaajilli inni guddaan kennee wayita balaan koronaa addunyaa hunda waliin gahee sodaachisaa ture biyya keenya dura biyya alaa kanatti hammaachaa akka ture ni yaadatta. Yeroo san hawaasa garagaraa bikka isaan jiranitti akkaataa isaan itti ijaaramanitti afooshaatti jaarmiyaalee waldaalee amantii ammoo waldaalee amantiitti Oyaa Oromo Youth Association bakka garagaraatti yeroo baay'eedha community bakkuma isaan jiranitti virtually serve gochuu dandeenyeerra tajaajiluu dandeenyeerra. Yeroo sanitti dhibee caalaa sodaatu baay'ee nama rakkisaa ture. Dhibee caalaa baay'ina gaafii deebii hin qabneettu guddaa ture. Gaafiin deebii hin qabne hedduutu ture. Saayinsiinis kan deebisne. Yeroo sanitti uummata keenya wajjin tahuudhaan community garagaraa Canada irraa as keessa Ameerikaa keessa namoota hedduu wajjin tahuudhaan yeroo san Ameerikaa ala tajaajiluu dandeenyeerra yeroo san. Egaa walgahii miilanaa irratti waan gaarii hojjetaman jedhamanii ka'an yookiin immoo rakkina jedhanii kan ka'an keessa maqaanaa dhooftu? Tajaajilli biyya nuti jiraannu kana keessatti tajaajilli fayyaa akka dansaatti kennama.
Haa ta'uu malee gaappiin inni ummata kennaaf akkaataan inni hawaasa kennaaf tahu hanqinna hamma ta'etu jira. Hanqinna san guutuu yaalleera successfully guunnee jirra hamma ta'e. Maaliidha Ayooppaan akka jaarmiyaa professionaalotaas tahu akka healthcare extensioniittis dalaguu fedhiin hawaasa kennaa nu dirqisiisa. San irratti waa'ee akka mental health kanarratti extensionii department of health ta'uudhaan hawaasa kenna barsiisuu fi stigmaa qaanii dhibee sammuu wajjin jiru kana hir'isuu irratti wanni hojjenne guddaa ture. Kun ammoo COVID vaccines akka talaallii kennuu, talaalliin bakka itti kennamu qopheessuu, gaafiiwwan garagaraa dubartii ulfaa daa'ima hoosistuu waan kanaan wal qabatee waa baay'ee gochaa turre. Egaa gara fuula duraattoo maal hojjannaa jettanii karoorfattan? Gara fuula duraatti waa lama bakka lamatti addaan baafnee ilaallaa. Hojiiwwan biyya keessaa deeman deemsisuudha. Waajjiraalee, universities, hospitaalawwan, biiroo fayyaa Oromiyaa hojjetaanee piroojeektiiwwan jalqabame akka itti fufutti akka amma jiru qofa osoo hin taane kasan fakkaatu replicate godhuu feena. Kaan ammoo scale up gochuu waan amma hospitaala tokkotti hojjennu hospitaala 2-3 hin ga'uu feena. Kuni waan gama biyya keessaati. Gama asiitti ammoo hir'inna tajaajilli fayyaa biyyi kun ummata kennaaf kennu, hawaasa kennaaf kennu, hir'inna san guunnee bakka tajaajilli hanqate san itti guutaa hawaasa kenna kaas jiru sirriitti tajaajiluu feena. Kanuma lamaani ka ammatti akka karooraatti bara dhufu kanaaf kaahannetu. Dr. Abbaa Shaamoo Leencoo deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Fayyaa naa ta'e atis asin naaf eeruu keetiif si arguufis baay'ee gammadeera jaalanne.